Neeree har'a ima bareennee ima bareennee hadha bada jaran. Har'a ima bareenneeree ja'a sheekkonni bakka mara har'a suufa ittiin hayxee bareeddee. Sadaffarra jira kinoo an sadaffarra jira sheekkota suufaan baate san keessaa sadaffaan si hinaan je'an gammachuun gammachuu miti. Ati maa geeddaratti? Abdii kee raayyaa ol darbadhu waan jiru ajaan baatetti adda kunoo. Ati maa geeddaratti? Firaa olii ol darbadhaa. Hayyee. Ayyatu. Ani bar beelloon uffanne as an kana si uffachiisee maalli kun akka sargiiti. Koomentiitu na cannaqee bar. Maashaallah maburuuk jedhu. Duwwaa maayif jedhama. Qullufi. Wayyo wayyo garaa koo wallaahi. Hayyee. Ayyatu. Fataa inni kaa. Ani ka'een jijjiirra. Wallaahi ani ka'een jijjiirradha warabbal kaaba. Wallaahi ani nan jijjiirradha. Oy. Qoraa dubbisuu na kutakka. Ayee. Mirga isaati. Dhugaadha mirga isaati haa ta'u malee jechuun gisa gizee hunda osoo hin ta'in gisa akka takkatti illee duraan akka dura akkuma duraan keetii sanitti gisa akka takkatti illee akkasitti kottu maaliif har'a wanni hojjetu kun booru ittiin qaanfachuu ittiin wanni jechuu dandeenya si galee gizeen akkana siin jiru immoo akka bareeddee dhuftu waan hin jaaladhuu fi ati ilma Oromooti waanuma si kabajuuf si jaaladhuu fi gisa akka takka illee soo koomeediidha kuni rakkoo Oromoon koofluu qaba Oromoon bashannanuu qaba garuu gisa akka takka gisa akka takka baay'ee namni waanitti illee si arguu qaba namni tokko tokko isuma akka nama laalu maraataa nama isaa isuma dhugaa rabbii dubbachuudhaaf gisa akkanatti si Amma na tuffatan jechuudha. Si tuffatan jechuu barbaadeeti miti akkas jechuu barbaadeeti miti gisa akka takkatti illee akka duraanitti wanna kana koo jechuun koomeediidhaaf akka akkana taatu akka beekaniif malee akkana miti ati nama akkana akkanaa miti gisee hunda akkanatti miti kan wanni jettu akka duraanii keessatti illee si arguu qaban namni amma diraamaa hojjeta fiilima hojjeta fakkiin maraataatii hojjetuu danda'a akkaataa itti hojjetu jira. Gizee fiilimaa maraataadha. Gizee takka takka immoo fuwaajee gabbaa. Gizee siinjoo immoo akkanatti akka duraanitti illee koottu akka duraan fuwaa itti haasoo sanitti koottu Bakka halleen goota taayyuu. Halleen goota taayyuu wallaahi har'arraa eegale. Halleen nama onnee jaynaa taayyuu. Baay'ee Wallaahi. maaliif sanumaaf malee waan biraatii miti namni si tuffatu hin jiru hundi si kabajna waan si kabajuuf waan si kabajuuf hin kana siin jee malee si tuffadhee hin jaa obboleessa koo akkasitti hin yaadin. Innaa akkasii raachuu yoo turuu barbaadde okay yoo turuu hin barbaadne immoo bakka inni baa waliin taphadhaa yookiin. Ayi qoy Ati amma keessaa baate moo isa bira arguu feete? Waa tokkotti Na dhokkattee dhungachuu feete moo isa bira keessa ba'uu feete? Ah, bahuu barbaade. Okay, dubbisi raachuu dubbisi. Ela haadha baay'ee baay'ee nama kolfisiista baay'ee baay'ee nama bashannansiista kontentii baay'ee bareeda waan gaariidha hojjechaa jirta shi dhugaa rabbii baay'ee na kolfisiisaa turte silayyuu Yaa garuu intini yeroo jedhu garuu ila maqaa amma haadha dubartiif maybe ishee qofa jijjiiriiti gaaf gaaffii immoo gaaf gaaffii immoo uffanni kontentii keeti amma ilaa maal seete siin nama kaanirraa maaltu adda si baasaadha. Malchumaan irra taa'allee tuttumaa hin qaballee malchu. Na Ammas wanni koomantii jalatti jechaa jiranii haadha abdii sun abbaa abdii na dhage maal jechuu jira koomantii irratti anillee si arkee jira hedduu jechuun arraba faa hin fayyadamin. Okay? Namni amma namni Nama tokkollee hin arrabsu. An nama tokkollee hin arrabsu duraan. Takka namallee hin arrabsu. No. Wallah an jaartii barbaadachuu dhufe duraan. Jechoota hin taane fa'aa hin fayyadamin. Akkuma amma waliin taphachuu turre kaleessaa fi har'a sanitti dhugaa dubbachuudha. Anillee akka malee akkaataan jechuun wanni ati fayyadamtu haasawni ati fayyadamtu hundinuu natti tolee jira. Maaliif Oromoon gisee hundaa'u nama akkanaa nama nama kofalchiisu koomeediilee qabaachuu danda'u qabna. Nama gisee hunda kostar jeeralu qofaa miti isin galee garuu jechoota safuu jechoota hin taane jechoonni namni itti ilmi namaa Namni jedhu dhugaan Itoophiyaa namni jedhu jedhu. Akkam jirta waboo koo waboo maqaa shantamaa akkam jirta waboo koo waboo maqaa shantamaa. Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Dabbasaan naan qabamu akka dubra zabanaa. Bakkeen ani jiraadhus kunoo biyya Arabaa wanti hin nyaanne hin jiru, wanti nan dibne hin jiru. Ganamaa fi galgala. Itoophiyaa galuudhaaf Abiy shifta jedhee morma kan koo na qala. Akkatti immoo jiraadhuuf, akkatti immoo jiraachuuf qophaa kan koon jiraadha namuutis nan gaafatu. Maammadoon ammaa beeku warra mataa dheeratu, warra fuula dibatu haqanii qubaan qeequ. Naa bilbili marroo koo ka'een bosona gala. Eessa jirta marroo koo? Eessa jirta waboo koo? Ka'een daggala gala. Eenyu wajjin jiraachuuf? Eenyu wajjin jiraachuuf akkanatti deema? Naa bilbili marroo koo ka'een bosona gala. Wallagga moo Ginjii? Baale moo Wallo? Bakka jirtu natti himi ka'een bosona gala. Diina Oromoo qala. Nagaatti yaa tiktokii nagaatti yaa feesbuukii ani ka'een bosona gala.